Viidiyoo qaama qullaa of waraabanii hiriyaa ofiitti, jaalallee ofiitti, abbaa manaas booda abbaa manaa ta'uu danda'a. Kaasanii viidiyoo qaama qullaa of kaasanii namatti erguun maaliif barbaachisa? Maaltu qaama kee si waraabsise? Maaltu qaama kee waraabisiin jedhe? Eenyu dirqama siin jedhe? Kan si jaalatu hedduu qaama kee yoo si arguu barbaade gaafa si fuudhuyyuu si arga jechuudha. Maaltu qaama kee fuudhee namatti si geessisiisa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirjirtu akkam nagaa keessa fayyaa keessa ni eebba. Viidiyoo kana like gochuun subscribe gochuun akka hin daganne comment illee barreessaa akka nama biraan geettan abdii isin irraa qaba. Sababni illee waa walirraa barana waan ta'eef. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, nuti har'a waan walirraa barannu qaama keenya kana dubartiin keessattu dubartii keessatti dhiirri waan akkasiin gootu. Qaama kee kana waraabdee yeroo namatti ergitu. Dhiirri tokko yeroo si jaalatu hedduu, yeroo si jibbu hedduu, mallattoo inni si jibbu qaama kee kaasee sinatti hir'isa jedha. Borsitti hin naggaadachuuf, bor miliyoonaan si gaafachuuf jechuudha. Wanta akkanaa kana kan si qunnamee beeke yoo sitti dhufes namoota dhiirota akkana akkas hin jaalanne beeke. Maalirree gaafin isaa ittiin naggaadachuuf? Maaliif qaama kee waraabi, viidiyoo waraabi yookiin immoo footoof kaasii natti hir'isiin jedhe, yookiin immoo ati gizee dhiira tokko wajjin haasoftu kofa kee bantee maaliif qaama kee dhiiratti agarsiifta? Si jaalata taanaan namni sun qaama keessa argeef miti, borsi arguuf deema. Haadha manaa isaa ta'uuf deemta miti. Abbaa manaati faati manaa walii sunna Rabbiin halaala godhe jechuudha. Erga si barbaade namni suni haadha manaa isaati maal rakkoo qaba yeroo si arguuf deema? Ati immoo intalli durbaa akkam jetti qaama kee kana hin qaanoftu? Ofii keetii of hin qaanoftu? Yeroo qaama kee kaaftee waraabtee bar namni suni hammam ati sammuun kee dalanii si ilaala. Hammam ati hammam hanga rakafamtuu taate si ilaala. Gaafa inni qaama kee kaasee na argisiin jedhe, ati immoo qaama kee ofirraa muree gatii saree nyaachise jedhe dhiira akkasii jechuudha. Maaliif ree, obboleettiin qabu ilmoo argachuuf hin deemu? Akkamitti dubartiidhaan qaama kee kaasee waraabii natti ergisiin jedhu? Atuuta akkamita isaa kaaftee waraabdee ergitu? Ammaafoo maaltu si boochisa? Gaafuma waan tokko dalaydu, waan badii tokko dalaydu, qaama Rabbiin si sattaree si sattare. Fakkeenyaaf, qaama Rabbiin si sattare amma miila keenya qullaa deemna, harka keenya, fuula keenya, maaliif ija keenya maaliif akka ittiin ilaaluuf? Garuu qaama keenya wanni Rabbiin nu sattare, maaliif Rabbiin nu sattare qaama keenya kana? Atis beekta, anis beeka. Isa Rabbiin nu sattare immoo nuti maaliif ol baafna? Nuti maaliif ifa aduu goonee akkatti fuunee addunyaa beeksifna? Ati gaafa qaama kee kaaftee namatti ergitu akka addunyaan hundi si beeku beektuun beekta. Namoota ati nama har'a miidiyaa gubbatti bahee miti. Nama yeroo dheeraa miidiyaa gubbaratti bu'aa ture. Booyinni kee ammallee utuu kaleessa akkas kanas akkas utuu jedhan har'allee ofitti deebiftee jirta. Maa mucattiin kun namni gorsu dhabamee? Fatiyaan garuu yeroo laallutti nama miskiina. Afaan lablab jetti malee keessaa waan qabdu. Namni afaan dubbatu tokko keessi isaa qulqulluudha. Homaan qabu jechuudha. Yooma dubbatu san fixa of keessaa. Garuu immoo inni hin dogongora. Takka, lama, sadiin dogongora. Isiin intala miidiyaa taate har'a waan hin taane maaliif jaalatti? Har'a dhufne garuu isin kaleessa hin dhufne, garuu akka nuyi miidiyaa irratti kaleessa hin dhufne, har'a hin dhufne, nama irra ture jechuudha. Yeroo TikTokiin gameiin taphatin ta'uu danda'a Fatiyaan kan miidiyaa irra jirtu. Zamana caaltuuffaa ta'uu danda'a. Kuni maaliif akkas ta'e? Ati bari intalli dubaraa takka abbama feetee ta'e, musliimas ta'ii, kiristaanas ta'ii, peentis ta'ii, waan feete waan feete ta'e. Amantammaan kamuu qaama kee qullaa baasii siin hin jedhu. Sattaradhu jedha. Qaama keenya Rabbiin nu sattare. Isa rabbiin nu sittaree nu faaye ni mootuu nuti mootuu aduu gubbatti baafne aduu xoo'ifna. Maaliif? Akkamitti yaadde? Erga waan kana raawwatte immoo maaliif bootta? Maaltu si boochisa? Maaltu si labsisiisa? Maaltu si lallabsiisa? Hin lallabin abboo. Gaafumaan san gootu beeki. Gaafumaan tokko gootu beeki. Isa immoo ka kana si galaafatu ittiin sirraa nyaatuuf. Miiliyoona si gaafatu. Ijoollee meeqatu nasbeen isaanii ba'aa jira sababa mallaqaa. Ijoollee meeqatu fooqirraa of darbaa jira. Biyya ta'ee biyya keessa ta'ee keessattuu ilma namaa kana wanna kana mudatu irra guddaa harka irra caalu harka irra caalu wanta akkanaa mudata. Biyya keessattis taa'ee ijoolleen biyya arabaa ta'anii xiqqoon itti of argan. Maaliif kaameraan ture kakkalas. Wifi ka jira, kaameraan bilbilli ka jira, laxxa eenyu si gaafata. Garuu boodarra hoo ka iyyuu eenyu ka nuti bu'a, nutu iyya, nutu maraata, nutu fooqirraa of gata, nutu uffata gatee deema, nutu waan hundaa yoo ta'a. Maaliif? Mallaqaan nutu nyaatamaa, qaama qullaa namatti erginne, wanni kun hundi harka keenya kanatu godha. Wallaahi wanni harka keenya kun goon hin jiru. Harki keenya fi qalbiin teenya jechuudha waa hedduu nu nyaachifti, waa hedduu nutti fiddi, balaa hedduu nutti fiddi. Harkumaan keenya kun sammuu keenya kun dadhabbina sammuu keenyati. Inni jaalalaaf yeroo si gaafatu qaama si gaafata. Gaafa achirraa ka'e mallaqa si gaafata. Gaafa achirraa ka'e mootuyyuu qaama keessanii sitti naggaatata jechuudha. Qaama keessan sitti mallaqa keetti jiraachuu. Amma fakkii fakkeenyaaf tarii warroonni akkas godhu sun mallaqa gaafachuu danda'an. Fatiyaan boriif baatee dubbachuu dandeetti. Namnumti guddaanuu Mube Mubaarak maal jedhee waa'ee kanaa dubbatee jira. Mistira isaanii gadi yaasa. Uf eeggadha yaa ijoollee. Uf mi'a namatu isin hin jedhu uf eeggadha. Ebaluu miskiinaa yoo jechuun hin jiru. Ebaluun miskiinaa jechuun sun sachiina sitti ta'a. Billaa'u sitti ta'a si qala. Dhugaa si qala. Yeroo amma innuma namni rabbii kee tokkicha malee. Maaliif ree? Ani ka jedhu giseen ammaa maa inni? Mubaarak amma samuun waa'ee reedii fi obboleettii isaa irratti deemuu irratti ani mistira gadi baasa jechuudha. Innis viidiyoo waraabbatee qaba jechuudha. Tarii innis viidiyoo qaama qullaa waraabbatee qaba. Waan isin ajaa'ibu. Viidiyoo qaama qullaa waraabbatee qaba. Maaliif ree? Boru ittiin naggaadachuu jechuudha. Ittiin naggaadachuu jechuun isaa fuudhee gadi dhiisee uummanni waraabee addunyaan hundi beektee miidiyaa irratti ba'u. Obboleeyyattu jira jarana. Obboleessatu jira. Viidiyoo isa ijoolleen biyya keessaa buusanii daawwatu godhanii nama agarsiisu jira. Maatii isaaniitu arga. Maatiin isaanii maraachuu danda'a. Wallaahi rabbiin zamana akkanaa kana nama agarsiisa. Adduma sila adaduma barri haarofti dhufu wanni haarofti dhufaa deema. Maaliif ree hin beektan yeroo ammaa kana jechuudha. Waanuma gaarii argaa hin jirtan. Waan dabaa malee, waan fokkataa malee. Inni gaarii nuti jennu boru viidiyoo gadi dhiise hoo jedhe inni waan beekne borumaas si godhaa kana immoo takate. Inni waan beekne. Inni amma miidiyaa irraa, tiktookii irraa, yuutuubaroota xiqqoodha yuutuubaroota kun barii nama hin tuqu. Maaliif ree? Hojii isaanii qofa barbaadan. Yuutuubaroonni ijoollee yuutuubaroota dhuga baay'ee isaan galatoonfadhu. Maaliif ree? Hojii isaanii qofa barbaadan. Akka uummata tiktookii nama saaxiluuf hin deemanii garuu jira warroonni nama saaxiluuf deeman. Warroonni yuutuubaroota ta'anii keessallee muraasni jiraachuu danda'a hin jira. Kan beeknus hin jira, kan beeknes hin jira. Inni immoo kan nama saaxile rabbii tokkicha. Ati immoo rabbii kee ofirratti sodaachaa waan fokkattuun hojjeteen. Waan boru siif saalfachiisuun hojjeteen. Obboleettiitii hamma feete taphadhu miidiyaa irratti. Hamma feete. Garuu immoo qaama kee gaaftee hin ergin. Wallaahi sittiin naggaatattuufi. Ijoolleen yeroo ammaa kana qaroomanii jiran akka yeroo duraa sana ijoolleen miidhamaa turan. Qaama ofii bittinneessanii ergu. Akka waan Qaama isa yoo itti ergite kala kalaas inni bakka si jaalataa asumaa onni matana ila uf wallaalta jechuudha. Yeroo qaama san kaaftee itti ergitu uf wallaalta ofii keetiyyuu. Maaliif waan gaarii sitti fakkaata. Qaama keessanuu akkuma jettee itti uf kaaftutu na dhibee bara. Laa ilaaha illallah, wallaahi asiin namni keenya kun kalaas deemtee jirti sammuun isaa. Isin jechuu barbaada, hordoftoota koo, kabajamtoota koo, maaliif waan tokko walirraa dhaga'u, walirraa barachuun nu fayyada. Isa dagatame yaadatamaa jira. Isa hafetu ka'aa jira. Amma kaka'aa jira jechuudha. Namu amma mistira isaa ka duraan ol kaate, ka waggaa meeqa duraa, amma gabbaasuuf deema horgofee. Asin dura obboleessi maammee pirezidaanti maammee inni sun waan mucattii godhe beektan. Viidiyoo isii ka'ee qabee gadhiise jechuudha. Hawwii jechuudha. Mucaa san namni namatti hin deebitu, namummaan taatu jedhee yaada. Garuu immoo maashaallah tabaarakallah bultii bareedduu jaalata. E maaliif fire isin ittiin gafne? Maammee yeroo sun isin atiin dhiiratti hin gafeen. Jaalladhu, qaama kee ittiin argine dhiiratti hin gafeen. Maaliif ree kasi goosisu? Otoo dogongora jedhame, otoo wanni kun dura ka'uu baatee sirriidha. Ka duraanitti ta'a, ka ammatti ta'an beeku, Allahu alam, isaaniif rabbitu beeka. Kanaafuyyuu isin immoo ijoolleen keenya lafaa dhufaan abadan wanna akkanaan godhina. Dhiira sin jaalattu qaama keetti agarsiisin. Itti ergin, viidiyoo waraabdee kaaftee itti of hin ergin. Si jaalata? Okay. Jireenya keessa wajjin jiraannaa jettee wajjin haasa'e, wajjin maal rakkoo qaba, qilleensa irra haasofta. Garuu immoo isa kaasinitti si ergee jedhu akka namummaa sin barbaanne beeke. Sitti naggaadachuuf, siin daldalachuuf, galii sirraa argachuuf. Kanaaf si barbaada. Kanaafuu viidiyoo keessanitti dheeressee, viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti like, share, subscribe gochuu, koomentii yaada keessan, qeeqa'uu qabaattan qeeqa, yaada qabaattan yaada, warroonni mudannoo qabaattanis mudannoo keessan akka nu seenaa, warroonni qabaattanis seenaa keessan nu barreessa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.